Wangeelli quraanni akkas hin jedhu. Fedheen ta'e ati akkamitti musliima ta'uu dandeessati gaaffii akkasii maal nama gaafate? Ani quraanaatu suuraa 3 lakkoofsa 19 irratti akkasuma suuraa 3:85 rabbiin amantii islaamaa malee amantii biraan jirtu islaama taatu malee hin du'innaan jedhe quraanni kiyyaan. Sii kannan. Kanaan immoo wangeela Yohaannis boqonnaa tokko hanga dhumaa tokko akkas tokko sagalichi jalqaba waa hunda dura ture sagalichi waaqayyo bira ture sagalichi ofii isaatii waaqayyo ture. Jalqaba jalqabee an kana siin hin jenne bar an gooftaa siin hin jenne gaafiin kiyya eenyutu namni dhage'a uska ummata gurra cufadha eenyutu teentee ta'e siin jedhe please yaa jara komaan anis hojii keessaan jira faranjii waan jedhe eenyutu teentee ta'e siin jedhe narraa xumure gaaffii dalgaana man gaafatiini siin jedha. Okay, hayyee waan biraan si gaafadha ishee sirraa dhiise pheenxee. Pheenxee sirraa dhiise. Yesuus waaqa. Yesuus gooftaadha gooftummaan isaa. Yesuus itti deebi. Goofta anillee Yesuus goofta ni jira goofta Yesuus hayyee. Yesuus waaqa. Waaqadha guutuu waaqa hir'uu kan hin qabne. Hayyee. Yesuustu ani waaqa jedhee moo ababeeyyeetu Yesuus kiyya waaqa jetteen. Waaqayyo mada. Eenyutu akkas hin jenne Yesuustu ofii isaati ani waaqayyo jedhe moo atiitu waaqayyo jedhen please maadaam nama nu dhageessi. Yesuus Kiristoostu jedhe gamaal godhu. Hayyee boqonnaa Yesuus Kiristoositti ani waaqaa keessanii ani waaqaa waaqaa jedhe naa kanni anis naan fudhadha Yesuus waaqa jedhe. Waaqayyo jechuun gooftaa jechuun isumadha. Akkas hin jenne. Oh my goodness maqaa isaatiin nagaan sifaatamaa taate jaakkeetaa ibiddaa galgala kana sitti waan sin jedhe Yesuus Kiristoos ani waaqa. Maal godhan fudhattanoo akka dhagaatti bishaan. Naan fudhadha wallahi naan fudhadha aboo ani dhagaa miti akka obboleettii tiyya. Nama kaheetiiti waan jedhe jechuun yaada sii galeera akka fakkeenyaatti fudhadhe malee ati nama. Mata jabaattanaan jettee. Mata jabaata bakka laa Hin jabaadhu nama dhageessanii bakka. Naan dhagaa. Naan dhagaa. Wallahi maqaa isaatiin galgala kana kiristaana sii ta'a. Asirrattiin gartee akkana sii jeelaan maqaa abbaa maqaa ilmaa maqaa firqoolu sadeen tokkummaa Yesuus goofta Yesuus waaqa biyya lafaa ganee eenyu tiktookii ganee Yesuus hin duuka bu'een siin jedha. Bakkuma Yesuus Kiristoos ani waaqa jedhu ofidde amma. Si tarreessuu dubbifatta. Takkuma naa kan. Dhugaa waaqayyo hamma 70 beeka an jiruttu. Takka qofa hin fadhu takkuma qofa naa kan. Lakkaa kanaan fudhattee nan hunduma isaa fudhatte amma biddeen tokko guutuu isaa nyaatu. No takkuma naa kaninaan fudhadhe Yesuusis wangeelaas fudhadhe fakka inni duuka bu'uutu Yesuus taa'e. Luqaas boqonnaa 2 lakkoofsa 11 dubbifadhu. Jedhee dubbise. Hojii ergamoota boqonnaa 2 lakkoofsa 36 dubbifadhu. Achi jennaa dubbisi Yesuus ani waaqa keessan ani fakkeenyaaf Yesuus kallattiidhaan ani nama kan jedhe siifin fida mataa kiyya irraa hin qaba akka jedhu wangeela Yohaannis boqonnaa 8 lakkoofsa 40 irratti ani dhugicha isa waaqayyo irraa dhageessinitti meera isin ana nama akkasii ajjeesuu barbaaddu Abrahaam akka kana raawwanne hin hojjennee jedha ani namaa jedha fidi bakka Yesuus Kiristoos barattoota isaatiin ani nama jedha. Ani waaqa jedhe. Maatii nama sayyuu karaa maaramii foon uffatee kan. Ansan siin jenne fidi namatti hin beeka Yesuus boqonnaa Yesuus Kiristoos maadaami nu dhageessi. Boqonnaa Yesuus Kiristoos ani waaqaa jedhu qofa fidime. Gaggeeffadhu nama iddooti jettee sana maaloo dhabeetta Yohaannis boqonnaa. Aboo nama sin gaafa yaa ababaa Adaanash ababaa nutti hin ta'in ka ababaa ta'in. Luqaas lakkoofsa